Xalayaa Addaamiif. Addaam, yoon dubbachuu dhiises lafaaf samiin ragaadha. Dursaa waan hundumaayyuu dhuguma nagaadha. Nagaatu mootiidha. Nagaatu abbaa hundumaa. Yoo nagaan jiraate samiin hunda roobee roobuudhaaf gunguma. Yoos ifa argina. Isa Rabbi baasee dachee cululuqsu, isa uumamni uumama akka saamu dhoksu. Jiruu dalgaaf goodaayyuu tabbaaf irraan gadee, yoo nagaan deebi'eedha nagaan dura bade. Kanaaftu maqaa uumaa maqaa waaqaa qarqabna, nagaan nu oolchitee nagaadhaan nu bulchii jennee hirriba jalqabna. Yeroo bare yommuu akkas jennee kadhanna. Hayyee yaa Waaqi yaa gooftaa yaa gungumaa koo, obsaa cal jedheessa yaa abbaa hundumaa koo. Yoo sitti balleessan nan miidhame hin jettu, hundi isaa gaariidha hojiin ati hojjettu. Kan keessa dhaabatu gadaa ba'u hin jettu, ilaalcha hinaaffaatiinis naanaa ta'u hin jettu. Nama hin goomattu, nama hin komattu, namas hin hamattu. Eda halkan guutuu nu kunuunsaa bultee, isa nuti balleessine ati immoo dhiifama gonkaa nurra tuultee. Ammas dabaliitii nagaa kee nuu laadhu, nagaadhaan nu oolchi yoo qubaa dabaladhu jenneetu kadhanna, jenneetu wawwaanna. Kanaaf mee yaa Addaam, nagaan si gaafadha, nagaan haa deebisi. Fayyumaa nagumaa akkam jireenyisi. Qe'een hunduu akkam dirraaf dirreen martuu, firaaf ollaa wajjin akkam wal agartuu. Ilaamee yaa Addaam, ilaamee yaa abbaa, achi lafti keessan hammina faa qabaa. Akkam walamiin kun akkam gomannaan faa. Achi hin jiru miti himma hiyyoona waa'een dadhabbiif danfaa. Maal goonan dubbannu? Hin dubbannu isa asii nan gaafatin. Maalitti jirtu jettee afaan iyyuu hin baafatin. Waan odaatti jirra nu kunoo waan raajaa, utuu eenyummitti qii wal irratti baane jaa. Malee waa'een dhiisuu haa hafu waliin jechuu, nageenya uummatanii dhiifama waliif gochuu, waa'een tokkomanii mana waaqaa ijaaruu, sumayyuu yaadannee seenaa gad sararuu. Waa'een walii galtee waa'ee waliif yaaduu, gamaa gamanatti nagaaf wal barbaaduu. Faashiniin isaa nafe inni amma miti duri, kan bara keessaniif kan bara keenya ammaa tasumaa gargari. Nu tobboo koo akka ilmaan bofaa akka ilmaan culullee, erga tokko taanee erga nagaa wajjin wal argine iyyuu turreerra bubbullee. Innillee nu beekaa nuti isan beeknu, waan wal irratti yaadnes dhiisuuf nagee. Iddoosaa si amanna, sittaarra, si ifanna, ilaa kunoo akkas faa wal geenye siin jenna. Yaa Addaam siif malee gannata jiraanna, bishaan tolaa dhugnee buddeen tolaa nyaanna. Siif malee hin dafqinu, siif mo'oon nu cita, silaa mirga turre sinno godhe bitaa. Ati bashannani dirree jannataadhaa naannayi ragadi, qilleensa bareedaa faana yaadaan badi. Biqilaa jannataa harbuu fi birbirsa waddeessaaf qararoo, goosuudhaaf baddeessaa warra mammararoo. Qolaaxii qilxuudhaaf odaa damee dheeraa, liilluuf fi buttujjii kuulloodhaaf yuubdoo warra baalli jaaraa. Akuukkuu dhandhalcha, dabaqqaaf ambaltaa muka jirma haaraa, caantoodhaaf mukee warakkeef mukarbaa. Qawoodhaaf gatamaa andaalloo fi tiigoo warra akka dibaa. Bahaadhaaf qanqalchaa warra aarruuf ga'u, qoraasumaaf buruurii dheerinni isa gubbaa samii sana ga'u. Jala adeemiti kaan firii isaa nyaadhu, kaan itti immoo kolfi, nuun immoo tumadhu madaa keenya horfi. Hin jedhu immoo malee muka maaliif jira? Jennee sitti ga'isna, jennee sitti qoosna, jennee si abaarra, jennee sittis aarra. Akka waan ati waan gootee komeen koomee si cirra. Kunoo gaa yaa Addaam koo akkasitti jirra. Eeyyee akkasidha. Ganamnuu galgalluu namas hin kusannu waliifis hin illu. Eeyyee maal godhi naan jette? Mee maali falli koo?
bor gaafa gabbaatu si abaarti dhalli koo. Dhalootumatu dabaadha, daba faana wal horee, kanaaf wal aboota, kanaaf wal qaanqira haasaa mandaraa coree. Egaa Addaam maal godhu mee ani maal himu moo itti makamee wajjiniin didhimu? Addaam yaa Addaam abbaa koo mee kaanee akkas goonu miilaan deemuu dhiisnee garaa keenyaan loonu qilleensa konkonnee duumessa yaabbannu bara dhumaa jirtu dhiisnee dura dhumnu cubbuu baannee duunee oliyyannoo komeef waaqiin bira dhufnu ofii balleessinee Addaamtu akkas godhee jennee soba fuufnu. Tole maal goonure? Tole maal goonure? Nikaan billaadhaan, nikaan qawweedhaan hursee nu doorsisa. Dhugaa jalaa dhoksee haadha hiyyeessaa boossisa. Dachee bal'oo irratti bilisummaa dhabnee erga haadhoodhaan wal miidhuu jalqabne, erga dhiiga walii gubnee urgeeffanne hiree keenya ganamaa fudhachuu dadhabne, diinagdeef siyaasni amantaaf hawaasummaan hunduu erga wallaaqe haadhoon haadhoo isaa aanguuf jecha haqaaqe. Erga dubbachuun koos faayidaa waakkate nama dhugaa ajjeesee erga laftuu kakate namni mana ijaaru mana waaqaa cimsu utubaa jabeessee dhaloota cimmisu erga dhagaan golee raafamee butute namni abdiinuu kennu erga abdiinuu kute tekseen tika dhiisee erga ta'e yeeyyii Addaam menattimi maalan godha egaay. Oh Addaam dhugumayyuu wanti nuti keessa jirru dhugumayyuu Addaam addadha, adda buruqaa, adda dhiiga roobu, dhaloota mudhukaa wangeela baatee sobu, dhalootan dhageenya, dhaloota akka kootii garaatti sharafu warqee mana mootii kana keessa jirra. Egaa Addaam kunooti dhuma xalayaa koo mee akkas naa godhi, ergaan sitti madhaa waaqaan akkas naa jedhi. Maaloo adaraa kee adaraa miilaaf qaamaan as teenyee yaadni bakkee nu jira. Ofirra millachaa gubaa keessa teenyee gubaa liqimsinaa, sanuu of hin beeknuu dhugaafaa dabsinaa. Mootiinis dideera mootii ati nuu muuddee, hojjetaanis hojjettuunis hundi isheeyyuu hin diddee. Ati nuu sirreessi hundumaa sitti laanne, lammata sin gaddisiisnu lolaa wal qolaasne. Adaraa nuu dhiisi nuu sin dhiisnaa waansaa, hongeen nu nadabin nurraa kaasi caamsaa, nurraa kaasi waraansaa. Hafuura dhukkubaa jalaati nu dhoksi, maaloo nu golboobii dhibee jalaa nu maksi. Silas maal qabna nuti kan biraa eenyuun eegnaa, ati nu jalaa siqnaan hallayyaatti gajjignaa. Maaloo egaati nuu dhiisi nuu buufadhu araaraa, nummoo tokkummaan kaanee mana keessiif ijaarraa. Adaraa amenuun gatiin gara keenya ilaalii jedhanii boo'aa jiru ijoolleen Gabri'eelii. Jedhiitii itti nuuf himi waaqatti dhiyoo jirta, waan nuti itti jirru yoo nagaruun argita. Nagaa wajjin.